Roozan imalli kiyya gara Sayidoo malee jiraachuu hin danda'u. Ana gara Sayidoo kiyya deemaa Yaman deemaa qabaa ganna dhiisaa jette jechuudha. Akkasuma bunii fi Roozan maal irratti wal lolanii harka harka deeffatu na fakkaata. Roozoo fi bunii wal lolanii akkasuma warroonni deemsa gara Kuwait barbaadan akkasuma warroonni maabaraa barachuu barbaadan karaa kennan nu dubbisaa isin jechuu barbaada. Waa sadii isin qabadhe dhufee tokkoffaan bunii fi Roozaa lola isaaniitiin ammallee lamaffaan Roozan gara Sayidoo imaluudha. Sadaffaan immoo ijoollee maabaraa baratu barbaadan akkasuma deemsa alaa warri barbaadan karaa kennan nu dubbisaa isin jechuu barbaada. Lakkoofsa keenya isinii maxxansa. Lakkoofsaan isinii maxxansu san irratti dhuftanii hello jechuun dagatina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam ummata qashtii jaalatamaa kabajama isin jechuu barbaada. Wantoonni har'a isin qabadhee dhufe akkuma beekamu lola Roozatii fi buniiti. Ittuma aansee Roozan ani Sayidoo bira deema mana jetti. Ka hawwi isaa ga'uuni ka wal lole haa araaramu. Akkasuma ammallee warroonni deemsa biyyoota alaa Kuwait deemuu barbaadan lakkoofsa kee kanarratti na dubbisu isin jechuu barbaada. Sababni isaallee warroonni karaa seera qabeessa ta'een dhuftanii barattanii maabaraa keessa fudhatanii yoo ka barbaadan ta'e isin gaggeessuu dandeenya. Karaa nagaa, karaa cinqaa hin qabne, karaa xaaxaa hin qabne isin ofuu ni barbaanna. Isin jechuu barbaada. Ummata qashtii kiyyaa akkasuma mootuyyuu lola Roozaa fi bunii irratti yoo kan laallu ta'e namni namarraa maal barbaada? Wallaalaan beekarraa waa barata. Buniin asirratti yaada isii irratti ani lola san dhiisaa jira. Namni hiriyyaan gaariirraa waa barata. Hiriyyaan badaan tokko hiriyyaa gaariirraa waa barata. Maaliif yoo jettan wanni anis keessatti isii taasisa tokko kan jiraatu ta'e buniin ani lola dhiisee jira. Haadha lolaati miti haadha tolaati gara laafettiidha. Jabduudha jechaa jirti. Maaliif hiriyyaan badduun nama balleessiti toltuun nama tolchiti. Isiniin jechuu barbaadetti. Waa'ee Roozatitti kan yeroo deebinu ta'e Roozanlee baga imala isii bakka yaaddeef bakka dhimma isii nagaan geette jennaan biyya nagaa baaliyyoo baalee baga nagaan geette jennaan kana isin jechuu barbaada. Uummata kiyya uummata qashtii jaalatamaa fi kabajamaa bunii irratti dhugaa dubbachuuf buniin amma akka tasgabbooftee jirti na fakkaata. Yeroo duraa sanii baay'ee bakka mirri jetti. Baay'ee tokko lolaa turti yeroo duraa sanii. Amma mootuyyuu buniin dhugaa dubbachuuf jijjiirama qabdi. Roozan immoo achitti hin sodaatti. Ani sodaa qabaa, ani minaa, ani mintinni biyyoo maal jettaa ture jechuudha. Namni ilmi namaa nama wanni nama sodaatoomi hin jiru. Ilmi namaa nama sodaachuuf nama tuffachuu namoonni keenya irra guddinni isaanii nama tuffachuu baay'isa. Nama tuffachuu nama wal dabarsuu injira miti nama tokko gaafa namni keenya haala nama keenya yoo kabartan ta'e ijoolleen keenya jechuudha haala nama keenya yoo kabartan ta'e si tuffata yoo ati bakka xiqqoo isii uffatuma wannaan uffati namni keenya nama maal laala uffatuma si laala ilma namaa sammuu laalu uffata isaa laala uffata isaa kana laaleetiin bakka namni suni nama qabeenya qabu jedhee laala isin galu yaada akkasii wal tuffannaa of keessatti qaba. Kana jechuun barbaada jijjiirama bunii irratti immoo namni adaduma oolee buluun yaada fuudhaa himmootu loliinsi isiin oosha wal loltee turte baay'ee jijjiirama guddaa fiddee jirte jechuudha. Maaliif yeroo sanitti hiriyaa badduu qabaattus amma immoo jijjiirama guddaa isiin qabdu amala isii jijjiirratudha. Isin buniin jechuun amala hedduu qabdii turte. Garuu amma adaduma ooltee bultuun tasgabbaatii haadha ilmaatii. Ni tasgabbooftii amala san jijjiiramaa dhufti jechuudha. Fakkeenyaaf ijoollee biyyoota Arabaa kan fudhatan ta'e amala isaanii hedduu jijjiirratan. Gaafa biyya jiraniif gaafa biyya namaa jiran. Akkas isin jechuu barbaada. Itti aansuudhaanii maal isin jechuu barbaada. Ijoolleen biyyoota namaa deemuu barbaadan. Ijoolleen Kuwait deemuu barbaadan. Ijoollee Suudii deemuu barbaadanii na dubbisaa wanni isin jedhee fi tokkoffaa seera feera san beekuu qabdanii seera feerri suni maaliin kan jettan taate tokko seerri mootummaan biyya kana baase karaa seeratti karaa mootummaatiin deemuudha. Lammaffaa maabaraa baratuudha. Sadaffaa gaafa xumuratte immoo maabaraa kee xumurattee gaafa fudhatte seeran ergatta. Inni guddaan as keessatti fokkisaan maal isinitti fakkaata.
mm, maal gochuu qabdanii maabaraayii bittaa hin fudhatina. Maabaraayii bittaa gonkumaa hin fudhatina. Maabaraayii bittaa gaafa fudhatte rakkoo guddaa sirra gaha. Maabaraayii bittaa tokkoffaa ati maabaraayii bittee yoo deemte 18,000 bitta 25 bitta. Ishi kana dallaalarraan bitta hoo dallaalarraan deemte maabaraayiin sun orijinaala barattee waraqaa yoo siin kennamini kasaaraa seenta. Kasaaraan ati seentu maayinni? Kasaaraan ati seentu gaafa san fiizan kee wannan kee forjiididha. Aappii minaamina ittiin haaromsatu jira. Aappii akkanaatu jira isiniin jedha malee aappiin tokkooyyuu hin jiru. Kaati maabaraayii ittiin wanna gootu ittiin jaddadu inni suni forjiidii jedhama jechuudha. Birrii kana hundaan biturraa ayi dhuftanii karaa seera qabeessa baratanii irras irraa isinii ajajamee qormaata keessan teettanii sirnaan fudhatanii gara qormaata kee fudhattee galtaa bulii 21 keessatti waraqaan kee orijinaalli harka keessi gaha. Gaafa waraqaan kee orijinaalli harka kee ga'e ati mootuyyuu gaafas jechuudha. Waraqaan kee orijinaalli si harka ga'e ati fiizaa kee ergachuu dandeetta jechuudha. Inni lammaffaa itti deebi'ee immoo isin gara hin taane deemtanii daldaloota garaagaraatirraan deemtanii harka ofii keessanii mallaqa guddaan deemtanii kasaaraa seentan. Eejansii seera qabeessa yoo kan deemtan ta'e naga'aan deemtanii dalagattanii biyya keessan jijjiirtanii jijjiirtan. Maatii keetis jijjiirta jechuudha. Immoo zim jettee akkanumatti kaatee otoo waan takka hin baratiin fakkeenya barumsi kun si fayyada. Barumsi kun ulaagaalee mana arabaa keessatti asii yoo dheetan baratan qaba. Uffata tuksiin akkamitti tokkofama? Meeshaan akkamitti akkamitti dhiqama? Akkamitti qulqullinti beetiin akkamitti haalotii kana hoon baratan ijoollee biyya namaa deeman afaan hin beekan odoo hin taane ijoollee afaan beekan odoo hin taane ijoolleen afaan hin beekin illee warra afaan beekan illee hundumtuu seera san gootee baratee qormaata isaa fudhatee nagaan bayi jechuu qofa isinii haa galu. Kanaafi malee wanni namni ati aseentee maabaraayii kana qarshii guddaa kana hanga bittu aseentee manuma san bakkuma isin barsiisan sanitti iddoon hin jira iddoon isinii kennamaa iddoo san teettanii baratanii waciin keessa xaaxame xanna biyyoon isirraa qallaba kee kan akkuma 18 bittu san birrii xiqqaadhaan barattee waraqata kee fudhattaa jechuudha. Inni biraa immoo barumsa baratu san ulaagaalee isaa goottee seera feera isaa kan jedhamu eeyidee sirnaan barattee qabate taanaan rakkoota kan qabu. Ayi dhuftee yoo akkuma feete safaaxee sa'aatii barumsaa bilbiluma laalaa sa'aatii barumsaa akkuma feete taate hoon qabatini kunis kasaaraa keetti dhugaa jirtu walitti himna jechuudha. Warroonni seeran barannaa karaa biiroo seeratiin barannaa hojjetani akkuma isin jedhe lakkoofsa kiyya kanaan dubbisaa isiniin jedhee jira jechuudha. Warroonni mootuyyuu bitannee deemna jettan kasaaraa keessanitti seenaa isiniin jechuu barbaada. Kasaaraa irra mootuyyuu garuu faayidaatu isinii caalaa isiniin jechuu barbaada. Faayidaa kana beekuu qabdanii kasaaratti hin deeminaa. Waan kana mootuyyuu gaafa seeran tartiiban ulaagaalee isaa eeggatanii ulaagaalee isaa eegdanii dhuftanii akkasumatti fiizaa keessan tartiib seeran eeggatanii ofii keessanii jechuu nama lana. Fiizaa keessan ulaagaalee keessan xumurtaan miti fiizaa keessan qofa san immoo carraa keessan. Fiizaan dafee deebi'uu dhabu carraa keessan. Akkas isiniin jechuu barbaadu obboleeyyan kiyya hordoftoota kabajamtoota kiyya ani wanni isiniin jedhu jechuu barbaadullee ulaagaalee keessan eeggadhaa isiniin jechuu barbaada. Gaafa barumsa baratan sirnaan baradha. Zafaaxina akkuma feetan hin ta'ina. Wanna isinii hin galle fakkeenya barumsa tokko baratuuf hin galmeeffattanii miti barumsa keessan kana sirna barada. Keessattuu batala ijoolleen biyyoota alaa jirtan obboleeyyan keessan gorsa. Mallaqa keessan baaftanii ittiin taphatina. Mallaqa kee baaftee yoo itti taphattee yoo akka feete goositte yoo akka feete taa'e hin ta'uu isiniin jechuu barbaada obboleeyyan kee kana beekuu qabdanii. As deebitanii paasapoortii baafachuu 30,000 wayyoo baaftan deebitee mootuyyuu maal gootaree ati paasapoortii kana yoo baafte deebitee maabaraayii kana yoo bitte kasaaraan keeti mukeeti miti kuma meeqa baafta 50 baafta as deebitee dallaala irratti illee kuma haga kana baafta kuni kasaaraadha akka kiyyaatti. Paasapoortii keetillee baafattee chokaa kee barbaadde kabanna barbaadde baafattee lafa godhattee achi kaatee nagaan tasgabbooftee eeggattee fiizaa kee ergatta. Isiniin jechuu barbaada obboleeyyan kiyya. Kanaafiyyuu
isin immoo akkuma argitan obboleeyyan keessan birrii harkaa qabaatan birrii cafacafa odoo hin taane gaafa baratan barumsa sirnaan baradhaa. Biyya arabaatitti kan hojjetamu kun hojjetamu hin jedhinaani. Wanni hunduu wal keessa makatee dhufa malee tokkuma. Garuu ijoolleen afaan hin beekne xiqqoo isii muuxannoo ni fudhatu. Muuxannoo fudhatan san immoo hanga tokko diggifeetaa isaanii ta'a. Isaanis akkaataa tartiiba dhiqaatii minaamin waanuma hundumaayyuu uffata istakaakkalu uffata akka itti tokkosamu akka itti kaayamu shinti beetiin akka itti dhiqamu kushiinaan akka itti nyaanni hojjetamu kana hundaayyuu immoo dirqama beekuu qabdu ijoolleen teenya. Barumsa kana baratu faayidaa guddaa qaba jechuudha. Maaliif achi yoo deeman akka nuyi duraan deemnetti dhamaa odoon taane xiqqoo isaan fooyya'insa guddaa qaban jechuudha. Nurra isaa wayya. Kanaaf isin jedhee obboleeyyan kiyyaa jechuudha. Isin immoo wayyoonni biyyoota arabaatii tan obboleeyyan keessan jabaadhaa gorsa. Jabaadhaa barumsallee baradhaa. Deebii ammoo wanni arabduun isin jette amaloota keessan duran qabdan lafa kaayadhaa. Isin jechuu barbaada. Ulagaa wanni kana viidiyoo kana isin qabadhee dhufee fi namoonni nu dubbisuu barbaadanii karaa kennan deemuu barbaadan yoo kan jiraate ta'e karaa seera qabeessa waan ta'eef karaa biiroo mootummaa karaa seera qabeessa waan ta'eef gara sitti isin erguu dandeenya. Koottaa hin nyaatamina karaa kennan deema. Isinin jedha karaa kennan gaafa deemtan milkooftanii ni milkooftu. Isinin jechuu barbaada. Warroonni iyyuu dhuftanii karaa keessatti na gaafatanii ijoolleen irraan ergataa jirtan hedduu takka galatoomuu baay'ee isin galateeffadha. Ammallee taananii ijoolleen karaa kenna deemaa jirtu. Kufaatii tokko malee karaa nagaatiin deemaa jirti. Kun beeksisa kiyya. Isinitti tolee wantoonni ulaagaaleen isin beekuu qabdan warroonni dubbisuu barbaadan keessan na dubbisaa. Isin jechuu barbaada keessan gaafa nama dubbiftan wantoota jiru hundaa bal'inaa wajjin haasofna. Amma asirratti wanni haasofnu jiru. Gizeen amma immoo ka tolte waa ta'u hundumtuu ragaa wajjin ta'a waan ta'eef wanni shakkitanii mixinni biyya wajjin miidiyaan kaayatanillee hin jiru. Haasaa sagalee keessanii kaayatanii wanna haga dalaydanii wanna haga baaftanii wanna haga maal taatanii ragaan keessan isin bira jira ragaa keessan qabattanii teetanii kun milkaa'ina guddaadha. Dogongortanii dallaalotatti hin deemina karaa kennan karaa tasgabbaa seera qabeessa maabaraawillee karaa kanaan baradha. Lakkoofsa isinii maxxansaa lakkoofsa kiyya kanaan na dubbiftanii iddoo itti maabaraawii baratan dhuftanii baratan jechuudha. Kana isin jechuu barbaada kanarraa kaafee mootuyyuu maa inni isin haa milkeessuu jajjabaadhaa jedhaan obboleeyyan keessan gorsa. Warroonni dhuftanii warroonni dhufin illee dafaa nu koottaa isin eegaa jirra. Nagaan na tura baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabajaa.